Murteerra hundumaatti iyyuu murteessi. Ana ija tokko baasirraan jedhe. Ameen. Haleluuyaa. Innaani ija ijoollee ture. Innaani duumessa arga qilleensa kana gubbaarratti. Erga qilleensa kana gubbaa duumessa argee booddee, duumessa kana keessatti bifa dhiigaatiin fannoo Gooftaa Yesuus Kiristoos irratti arga. Fannoo Gooftaa Yesuus Kiristoos kun erga irratti arge booddee immoo, achi fannoon kun, achi duumessi kun dhiigatti geeddaramee dhufee mana koo keessatti sun akkas roobuun arge. Dhiigni sun diimatee gadi roobee, garuu bishaan ta'ee mana kootti asii ol gale. Haleluuyaa. Mana kootti asii ol galeetu nan ci'an ture. Kana immoo ka'een hirriba keessaa ka'een gaafa asiin ilaalee waan tokko dhabeen, Gooftaan fayyisaa callee amma deebitee rafu. Amma deebiira fi waan biraa abdoo tanaan jedhe. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Qo'ee kadheen hanga sa'itii 12 12tti, halkan jira, hanga sa'itii 12tti yaadatti baay'atee nan Gooftaa yaada kanarraa fi amma narra xiqqoo isheen boqodha ciise. Haleluuyaa. Innaa raajii misira akkanaan jedhan. Bor naan jedhe, bor misiraachota keessa waan isaan beeku malee ija si dinqifata naan jedhan. Ameen. Abjuu. Haleluuyaa. Ee, dhugaa Waaqayyo kun. Innaa ijatti meesii namaan jedhanii, qoy, Waaqayyo yoo dubbatan sirrii dubbatan, abjuun koo sirrii ta'e karaa isaa hin dubbata isaa ta'eef, ol deebi'een kadhadhee, ol deebi'ee kadhadhee. Lallabeen mee sirra bu'e. Sirra bu'u maqaa Yesuusiin. Sirra bu'u maqaa Yesuusiin. Ameen. Mee narra bu'e raan isinuu. Narra bu'eera. Qoy, tajaajiluun miti immoo iddoo kanarra Waaqayyoo jira ee. Ameen. Ila amma siis amanaa. Inni yoo raajirra jiru ilma Waaqa Yesuusidha. Ameen. Haleluuyaa. Maal raajii masartii gadi qabeenya mataa eegee dhabde isaan oolchifta kanaan booddee. Ameen. Jevana zevara bana zekama. Haleluuyaa. Eengada ka'e waa si gara raffatu jiraan jedhan. Dhugamu waan san dhibbaa dhibbatti. Eengadde waan hin jedhin jiru. Ba'aa guddaa walirra geesse tokko dhuftee ma na dadhabde. Foon dadhabdee sun hafuura dadhabdee foon sitti kaanaan jedhe. Garuu waan tokko kolbeessa riititti sitti qixxaa'uudhaaf jedhe tokko jiraan jedhee natti dubbatanii, dhuguma guyyaa gaasii galeenii borontaasaan galeenii isheen oltee, maal Gooftaa maal si goone, lakki booda manaa kan akkas akkas waan hin dubbatti hin dubbadhu iyyuu. Haleluuyaa. Maal bifi namni akka waan hin darbee fudhadhee, akka waan taayidhaan uumame isa Waaqanaa bifi namni bifa namaan qabdee bara Yesuus akka jette abbaan kootti dhugaa Waaqayyo gara bakka kee keessatti daakuutu si facaatu finaa jette. Ahaa, akkas jennaani chana dha'uudhaan inni gadi ba'ee innaan dha'uudhaan inni gadi ba'een akkas ol galeen chaati kootii kan ofitti baaseen boodii bichaan galgale abbaa manaa isheetti walitti qabee akkana buuseen tokkicha waraaqee iddoo tokko naqanii yoo akkas nan qala'ee man deeme. Innaan dubartii ishee gaafa wajjin dhumnee gaafa ayyana waggaa as gaafa isheen dhuftee teesse bat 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 wajjin dhuftetu dhiis dhiis ayyattu isa Waaqayyo isa yaadattu, Waaqayyo karaa nama sanaa dubbateedha, Waaqayyo nama sanaa wajjin baay'ee jira isa bitee dhiis ol deemi dhiisi suraa yoo dadhabde illee kottu mana koo, kottu kottu mana koo bulaa naan jette. Haleluuyaa. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Bahaa jedha maal gosetti qabataa hin soraatina, Waaqayyo balbala baneera. Ameen. Mee Waaqayyo balbala baneera asinu. Ameen. Haleluuyaa. Waaqa keessaa hin qabdee jette minaamina akka jette na dhiisa dubbattu soofaan gashanaan jedhe Waaqayyo. Waaqan ana waan isaa walaale guyyaa borii waa itti milkaa'an. Ila atis guyyaa borii waa itti milkooftee ta'e. Ameen. Baay'ee gadhiifameera bira hin geenye malee karaa jira galgala kana na bira hin ga'a. Ameen. Dhugaan dhufee baatu dhugaarraa immoo. Ameen. Na bira hin ga'a amanee fudheera. Ameen. Waan ta'utu jira naan jedhe Waaqayyotu. Eebba gadhiifamuutu jira naan jedhe. 200rraa ka'a. 200rraa ka'a. Tarkaanfataa deema naan jedhe. Jalqaba sagalee gaafa dhaga'u birrii 200rraa ka'a, tarkaanfataa deema. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Xinnoo irraa ka'aa gara guddaatti tarkaanfataa deema. Eebba kee warri shafaran hin argu naan jedhe Waaqayyo. Haleluuyaa. Iji diina koo hin jaame, kan koon baname. Iji diina koo hin jaame, kan koon baname. Seenaan koo haaraa taate jedhe. Haleluuyaa. Iji diina koo hin jaame, kan koon baname. Iji diina koo hin jaame, kan koon baname. Seenaan koo haaraa taate. Haleluuyaa. Iji diina koo hin jaame, kan koon baname. Iji diina koo hin jaame, kan koon baname. Seenaan koo haaraa taate jedhe bitoo. Haaraa taate seenaan kee. Mee kan koo haaraa taate jedhame. Ija diinota kee jaamsee seenaa kee haaraa godha. Irra si dhaaba. Si boqochiisa. Haara si galfachiisa. Boqonnaaf nagaa guddaan isiniif haa ta'u. Barri gadda keessanii haa raawwatamu. Gooftaan aara galfiif boqonnaa isiniif haa kennu. Ol kaanee jaajjinee yaa abbaa keenyaatiin kadhanna.